1-3. Waaqayyo gaafa tokko Abrahaamiin, "Biyya kee keessaa, lammii kee keessaa, maatii abbaa kee keessaa bayitii gara biyya ani si argisiisu dhaqi. Ani saba guddaa sin godha, sin eebbisa, maqaa kee nan guddisa. Eebbas in taata. Warra si eebbisan nan eebbisa, warra si salphisan nan abaara. Qomoo biyya lafaa irraa hundumaa sababii keetiif in eebbifamuu" jedhe. Maqaa Waaqayyo golfaatee haa ta'u. Galanni ulfinni gooftaa. Mee sammuu keenya gadi qabannee waa'ee sagalee kanaatiif Waaqayyo galateeffanna. Galanni ulfinni Waaqaaf haa ta'u. Yaa Waaqayyo abbaa keenya, Waaqa jiraataa, Waaqa hundumaa dandeettu. Waaqa hundumaa, yaa Waaqayyo gooftaa, ila hundumtu, yaa Waaqayyo, jecha keetiin ta'eera. Yaa Waaqayyo, maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos waa'ee jecha kanaatiif galanni ulfinni siif haa ta'u. Abbaa koo, si kadhanna, maqaa gooftaa Yesuus Kiristootiin sagaleen kun guyyaa hadhaa waan hojjetu qaba. Sagaleen kun guyyaa hadhaa waan ta'u qaba. Sagaleen kun guyyaa hadhaa waan nama tarkaanfachiisu qaba. Maqaa Yesuus Kiristootiin sagaleen kun odoo hin hojjetin hin deebi'in. Yaa Waaqayyo, ati ila gooftaa koo hin dandeettaa. Akkamitti akka dubbatte beektaa. Akkamitti akka jalqabde beektaa. Akkamitti, yaa Waaqayyo, sagaleen kun dhufe beektaa. Maqaa Yesuus Kiristootiin, yaa Waaqayyo, sagaleen kun anaaf obboleeyyan kootiif, yaa Waaqayyo, bifa haarawaan nuuf haa galu. Yaa Waaqayyo, ati haarawaa bifa haarawaan nu galche. Abbaa koo, ana dadhabaa, yaa Waaqayyo gooftaa, fuula kan kee afoo dhaabadha. Yaa Waaqayyo, sagalee kee qabadhee dhaabadhe. Maqaa Yesuus Kiristootiin sagaleen kee ana keessaan darbee obboleeyyan kootitti haa dubbatamu. Yaa Waaqayyo, galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Gurri isaanis karaa hamatiin hin eeggatini, maqaa Yesuustiin akka dhagaan ati isaan qarqaari. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Yesuus gooftaadha. Ameen. Maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Sagaleen kun waan hojjetu qaba. Yesuus gooftaadha. Waaqayyo waan hojjetu qaba. Waaqayyo waan hojjetu qaba. Sababiin isaa sagalee Waaqayyo yommuu gara dhufu ቃል ላክ ሌላ ሁሉ ምን ይሆናል? ይፈጸማል። Jecha kee ergi, wanti hundinuu maal ta'a? Fiixaan ba'a jedha. Maqaan Waaqayyoo golfaate haa ta'u. Waaqayyo yommuu sagalee erge sagalee Waaqayyoo karatti nafu fiixaan ba'a. Sababa qaba Waaqayyo. Maqaan Waaqayyoo golfaate haa ta'u. Sababa qaba. Kanaaf sagalee Waaqayyoo akkana jedha. Abrahaam maal jedha? Waaqayyoo gaafa tokko Abrahaamin jedha. "Biyya kee keessaa, lammii kee keessaa, maatii abbaa kee keessaa ba'iitii gara biyya ani si argisiisu dhaqi." Maqaa Waaqayyoo golfaate haa ta'u. Maal dubbatuu barbaade? Mata duree guyyaa hadhaa sagalee Waaqayyoo irratti waa'ee eebba Waaqayyoo dubbatuu barbaade. Waa'ee eebba Waaqayyoo dubbatuu barbaade. Waa lama of keessaa qaba jechi kun. Maqaa Waaqayyoo golfaate haa ta'u. Eebba Waaqayyoo argatuu fi maqaan gooftaa golfaate haa ta'u. Dura eebba Waaqayyoo argatuu fi maal godhuu qabda? Amanuu qabda. Eebba Waaqayyoo argatuu fi isa amante san immoo abboomamuu qabda. Maqaan Waaqayyoo golfaate haa ta'u. Galanni ulfinni gooftaaf haa ta'u. Abbaaf haatillee nu eebbisan jennaa miti? Haatillee nu eebbifti jenna. Ollaallee nu eebbise jenna. Jireenya namoota tokko tokko ilaallee, "Waa, isa haadhatu eebbise" jenna. "Waa, isii haadhatu eebbise" jenna. "Waa, isa abbatu eebbise" jenna. "Waa, isa gosatu eebbise" jenna. Maqaan Waaqayyoo golfaate haa ta'u. Inni kun garuu kan mul'atu. Inni kun garuu kan argitan. Maqaan Waaqayyoo golfaate haa ta'u. Akkasuma immoo karaa biraa deemtan yoo argitanii, namoonni yoo position namaa laatan, yoo bootaa namaa laatan, maal jedhanii sadarkaa si guddisanii gara benefit sani, gara benefit nu eebbaa ta'u. Maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Mindaan si ol daran suniyyuu eebba haa jennu galii keetiif. Garutu maal godhanii gara wayii yoo si ergan maal godhan? Maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Dura maal godhan? Sitti himan. Waan godhan an baay'ee asirratti ajaa'iba natti ta'e. Lakkoofsa kanarratti sagaleen tokkoffaa, lakkoofsi tokko odoo sadaffaa ta'e, lamaaf sadi, tokkoof lama odoo ta'e, baay'ee nama dinqisiisa ture. Maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Sababiin isaa Abrahaam benefit beekee bahe jechuudha. Benefit waan argatu san beekee bahe, eebba san beekee bahe jennee dubbanna. Maqaa Waaqayyo golfaate haa ta'u. Gartuu Abrahaam maal ta'e? Asitti homa takka illee wanti inni beekan jiru. Baay'ee jedhe. Mee ilaalame eebbaare kun yoo lakkoofsa tokko qabannee taane akka namaatitti eebbaa miti. Maatii kee keessaa bahi. Ollaa kee keessaa bahi. Fira kee keessaa bahi. Lafa hin beekne dhaqxaa bahi. Yoo jedhuun kun eebba nu fakkaata jenne miti, waan ulfaatu tokko. Eebba jechuun be kana sii godha. Kana siif laata. Kana sii ta'a. Yoo kana yoo achi dhaqxaan kana sii godha, maqaa Waaqayyoo golfaataa ta'u. Gartuu sagalee Waaqayyoo asirratti Abrahaam amanee abbo. Lakkoofsa 1. Amanee abbo. Eebba abbaa haadhaa, eebba murtaa'ee miti Abrahaam ka fudhate. Eebba hagaatii miti ka fudhate. Maqaa Waaqayyoo golfaatee haa ta'u. Amanee abboomee gaafa cadhisee lafa onaa lafa hin beekne deemi jedhe deeme. Maqaa Waaqayyoo golfaatee haa ta'u. Galannee fulfinni gooftaaf haa ta'u. Gaafa kana ta'e laala eebba inni argate. Ofii hin eebbifame. Sanyii isaallee hin eebbifame. Kan biroollee hin eebbifame sababa isaatiif. Biyyiti sababa isaatiif sabni lafarraa eebbifame. Sababa isaatiif amma immoo maal jedha beektu? Sagalee Waaqayyoo karaa biraa irratti achirra yoo dubbifnu, warri si eebbisan haa eebbifamanii jedha. Warri si abaaran yookiin warri si salphisan haa salphatanii jedhe Waaqayyo. Maaltu iddoo san jira? Relation jira. Tokkummaa jira Waaqayyoo waliin. Namni Waaqayyoon salphise ima salphata. Namni Waaqayyoon abaare ima abaarama. Maqaa Waaqayyoo kolfaate haa ta'u. Namni Waaqayyoon ol qabe oluma qabama. Ameen. Kanaaf Waaqayyo yommuu dubbatu ila sababa kanaaf namni si eebbise haa eebbifamu. Namni si salphate, si salphise haa salphatamu. Mee taa'ati ilaalaa. Amma maal ta'anii wal keessa jira jarri kun? Walitti naqataniina relation akka qaban dubbata asitti. Maaliif murtii murteesseera? Namni nama, namni mucaa Fayyisaa abaara yookiin Fayyisaa eebbise haa eebbifamu jedhe Waaqa. Bakka fuudhee kuni maali? Isaan sun yoo Waaqa malee nama biraa maal jedha jechuu Waaqayyo bee hin dogoggorullee, maqaa Waaqayyo kolfaata ta'e የእግዚአብሔር ቃል አይዋሽም። እግዚአብሔርን ከፍ ስናደርግ ከፍ እንላለን። በቃ wanti biraa wayitu hin jiru. Waaqayyoon yoo ulfeeffannu hin ulfoofamna. Ulfinna arganna, obboleeyyan koo. Kana iddoo kanatti jettanii yoo ilaaltan wal keessa akka jiru. Bakka jechi Waaqayyo Waaqayyoof Abrahaam akka wal keessa jiru dubbata asitti. Maqaa Waaqayyoo kolfaate haa ta'u. Waaqayyo gaafa tokko ila maal jedha? Abrahaamiin biyya kee keessaa, lammii kee keessaa, maatii abbaa kee keessaa bayiti gara biyya ani si argisiisu dhaqe. Waa jala qabeera, benefit itti himeera, waan godhuuf itti himeera, kuma takka illee ni bayi dhaqe bakka. Abrahaam immoo isa kana maal godhe? Amanee abbooma. Maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Obboleeyyan koo, waan Waaqayyo nutti dubbatu, waan Waaqayyo nuun jedhu, waan karaa namaatiin Waaqayyo ergamoota Waaqayyootiin Waaqayyo nutti dubbatu yommuu amannee abboomamne Waaqayyo nuuf raawwata. Maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Hagam keessantu Waaqayyo si fayyiseera dhibee kanarraa. Waaqayyo rakkoo kanarraa si fayyiseera. Waaqayyo dubbateera. Namoonni Waaqayyo hin dubbatan. Waaqayyo namoota qaba. Waaqayyo gurra ila sagalee Waaqayyo bee gurra harree keessaa nu dubbatedha. Maqaa Waaqayyo kolfaatee ture. Teennee namatti comment qabna. Waaqayyo karaa ergamootaan, karaa nabiyootaatiin, karaa gargaraatiin Waaqayyoon dubbata. Yommuu Waaqayyo dubbatu immoo nu eessa jira? Amantiin keenya eessa jira? Abboomamuun keenya eessa jira? Jecha Waaqayyo isa dubbatameef, isa abboomame saniif, isa saniif abboomamne ameen na fayyiseera jennee hin dhaabannu. Garuu ittana deebinee hin dhaanna deebinee illee. እግዚአብሔር ይናገራል፣ ይናገራል፣ ይናገራል። Hin dubbata, hin dubbata. Raajichi sirratti dubbatee miti. Yoo ati isa dubbatame saniin fudhanne, yoo ati isa dubbate sani fudhattee, amantee fudhattee ittiin hin abboomamne, fayyinni hin jiru. Maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Galanni ulfinni gooftaaf haa ta'u. Yesuus gooftaa kanuma jechuu Waaqayyo. Abrahaam. Laa, ona duwwaa afoo jala odobee step lamaaf sadii afoo barreessee fi kana duubaan kaa'e mishaa. Maaliif akka deemu beeka kaa? Garam akka dhaqaaru beeka kaa? Eebbaaf akka deemaaru beeka kaa? Saba biraa saba isaa akka eebbifamu beeka kaa? Uumamni kunniin hundinuu sanyiin isaa akka eebbifamu beeka kaa? Waaqayyo kan itti hin dubbanne. Kana jalaan qabne Waaqayyo. Waaqayyo baay'ee beeka. Mee hagam isinitti eebba jedha, an dhiifama naa godha, eebba jennaatiin yoo laallaa lakkoofsa tokko dubbifanne, no. Maatii kee keessa, fira kee keessa, qomoo kee keessa, lafa beektu keessa bayi, deemi, garaan si ergu. Bakka gamaa gamana ilaallee lixa. Maaliif hin jenne? Odoo jedhe asirra barreeffamaa miti miti. Jechi Waaqayyoo odoo barreeffame, "Maaf kana naan jetta?" jedhee gaafata. Garuu inni maal ta'edha? Amanee abboomame. Waaqayyoof abboomame. Achiin booda Waaqayyo lamarratti akkana jedhe: "Ani saba guddaa sin godha. Ani sin eebbisa." Baay'eeraame yoon maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Lafa onaa, maatii, fira, ollaa, naannoo beeku keessaa bahee jennaan, "Ani nama guddaa, saba guddaa si godha. Ani si eebbisa. Maqaa kee nan guddisa, eebba in taata." Eenyuuf? Kabiraatiif. Maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Galannee ulfinni gooftaaf haa ta'u. Ka'ila "Maqaa kee nan guddisa. Kabiraatiif ati eebba taata" jedhee sadii irratti maal jedha? "Warra si eebbisan nan eebbisa." Mi ilaala. Warra si eebbisan nan eebbisa. Warra si salphisan nan salphisa. Yoo kana jedhu maaltu jiraam? Bakka namni Waaqayyoon amanate, obboleen koo, Waaqayyoof abboomamee gadi ba'e, Waaqayyo isa faanaa ba'a. Waaqayyo isa waliin jira. Adda hin jirtu, adda hin baatu. Waaqayyo si waamee lafa onaa keessa, lafa homaa hin jirre keessa, haalota hin jirre keessa, karaa hin jirre keessa, fira keessa gasi baasee raasa yoo si baa'u, Waaqayyo namaa miti, gasi baasee raasa si hin galu. Si waliin jira Waaqayyo. Waan si waliin jiru maal? Warra si abaare, warra si salphise, ani nan salphisa. Warra si eebbise, ani nan eebbisa. Maqaa Waaqayyo kolfaa ta'e. Amma maal ta'aniiran? Wal qabatanii deemaaran. Abrahaam ona keessa jira isin fakkaataa? Ona keessa hin jiru, Waaqayyo waliin jira. Waaqayyo waliin jira, obboleen koo. Namni Waaqayyo waliin jiru adda hin jiru. Namni Waaqayyo waliin jiru, obboleen koo, dhugaa Waaqayyo. Namni Waaqayyo waliin jiru. Kanaaf ko sagalee Waaqayyo waan dhiyoo hunduu jira. Hundinuu jira. Balbalti hundinuu banamaadha. Dukkanni hin jiru. Maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Dukkana keessa maal godha? Hin ibsan. Ara Yesuus gooftaadha. Namni Waaqayyo waliin jiru hundinuu jiraaf. Bakka Waaqayyo isa waan waliin jiru maal jedhee nama jedhe, ila warri si eebbisan haa eebbifaman, annan eebbisan. Warri si salphisan haa salphatan. Kanaaf sagalee Waaqayyo ila social life irratti waa'ee Waaqayyootiif uf jedhaa deemna. Iddoo tokko social life irratti uf mul'isaa deemna. Miti? Miti? Social life, bakka social life Fayyisaan maal naan jedha? Raada maal naan jetti? Ebalu maal naan jedha? እግዚአብሔር የልብ አምላክ Waaqayyo isa garaa kee keessaa arga malee isa ati fuula nama mul'iftu miti qaala. Waaqayyoof jennee yoo jibbatamu, Waaqayyoof jennee yoo ari'atamu, Waaqayyoof jennee yoo adda baafamne, adda jirtaa? Hin jirtu, obboleen koo. Hin jirtu, baay'ee bakka baay'ee. Naannoo kee keessaa, ollaa kee keessaa, fira kee keessaa hagam keessantu yeroo jalqaba biyyaa baatan boo'e? Hagam keessantu gadde yeroo maatii keessan keessaa? Hagam keessantu maatii keessan dhabe? Ila obboleeyyan koo, hin jirtan, Waaqayyo si waliin jira. Hagam keenyatu gadda yeroo maatii keenya biraa ba'u? Hagam keenyatu miidhama yeroo maatii keenyaan gargar ba'u? Hagam keenyatu taa'ee bakka haga garaan keenya nu baratu, haga haalli nu baratu lafa hoqqoda? Mee ilaalaa. Ari Yesuus gooftaadha. Waaqayyo deemi jennaan deemudha. Waaqayyo bayi jennaan ba'uudha. Waaqayyo dubbannaan raawwate. Hin shakkinaa, saba Waaqayyo. Waaqayyo isinit dubbateenaan hin shakkinaa, amanaa, abboomaa Waaqayyo. isiniif raawwatama. Hidhaan hin hiikama. Gaafiin hin deebi'a. Hin danda'amu, hin danda'amu. Yoom Waaqayyoon kadhanne, yoom Waaqayyoon gaafanne, yoom balbala Waaqayyoo rukunne, yoom yaada Waaqayyoo irra deemne. Yookaan tarii yooma Sunday, yooma kadhannaa, haleluyaa, yemaama, bakka wantoota gargaraa inni malee, yoom fuula Waaqayyoo afoon deebine, "Yaa Waaqayyo, na bira lixin" jedhe. Yaa Waaqayyo, na bira lixin jedhe. Yaa Waaqayyo, na waliin ta'e jenne. Yaa Waaqayyo, ana waliin argame. Yaa Waaqayyo, karaa kana baaraa jenne. Waaqayyoon hidhanne yoom maal? Maa እግዚአብሔር ila, obboleen koo, dhugaa isinitti hima. Waaqayyo dodnaa miti. Waaqayyo ila, akka amma laaltan nam sadii afurii miti. Waaqayyo arjaadha. Waaqayyo ila, gaafa isin humni Waaqayyo gara keessa dhufe, gaafa ayyaanni Waaqayyo gara keessa dhufe, gaafa ila ulfinni Waaqayyo gara keessa dhufe, baay'inni ulfinna Waaqayyo kana daawwatuuf fiiganii dhufan. Ameen. Biyyi lafaa kana laaluuf dibe. Biyyi lafaa kana arguu dibe. Biyyi lafaa kana daawwatuu dibe. Waaqayyo dinqii hojjeta waldaa kana keessatti. Waaqayyo miracle hojjeta waldaa kana keessatti. Waaqayyo kakuu galee hin raawwata. Kakuun Waaqayyo kanatti na bo'e. Abrahaamiif kakuu galee Waaqayyo. Jesus. Yommuu haati manaatuu sodaattu, yommuu isiinuu gadditu, kolfitee onnoo jettu, garutu Waaqayyo isa kakate hin raawwate. Hin raawwate. በቃ maaliif? Abrahaam አመነ፣ ጽድቅ ሆነ ተቆጠረለት jedha. በቃ isa jedhu hin danda'amu waggaa 99. Ta'ee beekaa? Hin taa'u Waaqayyo. Garutu dubbi dubbi kut kut hadha wal arginu ilchina. Waaqayyo sanii miti, obbolee koo. Yeroo hundumaa akka ilchinu barbaada. Yeroo hundumaa maqaa isaa akka baanu barbaada. Yeroo hundumaa yoo haalli nu tolee bichaa miti Waaqayyo ka waaqessan. Yeroo hundumaa Waaqayyo Waaqa waan ta'e waaqessina. Maqaa Waaqayyo kolfaatee haa ta'u. Kanaaf ona keessa deemi yoo hin deemta Waaqayyo. Bakka baay'ee benefit tokko itti himu. Biyyi lafaa benefit sitti miti. Sanuu benefit afaan irraa gara funyaanii ta'u guruun keenya. Waaqayyo garuu yoo si duwwaa keessatti baasee si biraa dhafu, biyyi lafaa si biraa hafte, haati nama gaddaanis hin gatu jedha. Yesuus maqaan isaa ka ulfaate haa ta'u. Haati nama gatti, ani garuu isin hin gatu. Yoo sagalee Waaqayyoo kun hin hojjenne, maaliif waaqeffanna? Yoo sagaleen kun Waaqayyo jireenya keenya keessatti practice hin goone, jireenya keenya keessatti ija hin godhanne, maaf waaqeffanna? Waaqayyo Waaqa waan ta'e. Waaqayyo ela, yoo anu isa waaqeffatu baate, kan isa waaqeffatu baay'ee waan ta'eef. Kanaaf Waaqayyoon garuu gaafa isa amanne, isaaf abboomamne, Waaqayyo ila ulfinna isaatiif jecha kana kaasa. Ulfinna isaatiif jecha tuttu kaasa. Maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Galanni ulfinni yoo YouTube arginu bakka shaakli taana. Yoo wantoota gara gara arginu waan biraa taana. Garuutu Waaqayyo anaafis waliin kennee jira. Jira gaafa nu isa amananne, gaafa isa abboomamne, maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Galanni ulfinni gooftaaf haa ta'u. Yesuus gooftaadha. Mee boqonnaa 17 lakkoofsa 1 haga 9 Tasfaayee naa dubbisi. Achumarra 15 haga 22 Fayyisaa naa dubbisi. Uumama jechuudha. Ani dubbisa. Maqaa gooftaa Yesuustiin hin dubbisaa, 17 irratti akkana jedha. Maqaa gooftaa Yesuustiin hin dubbisaa. Abrahaam jedha. Nama waggaa 99 yeroo ta'e Waaqayyo isatti mul'ate. Ani Elshaadaayidha. Elshaadaay jechuun Waaqayyo isa hundumaa danda'u jechuudha. Balleessaa kan hin qabne ta'ii fuula koo dura deddeebi. Anis jedha. Anis kakuu koo ani ofii si jidduu nan dhaaba. Hamma malees. sin baay'isa jedhe. Yommus Abrahaam fuula isaa lafatti gadi in gombifame. Waaqayyoos isatti in dubbate. Inni kunoo kakuun ani si wajjin gale ati saba sonaanaa baay'eedhaaf abbaa akka taatuudhaaf maqaan kee si'achi Abrahaam hin jedhamu. Ani saba sonanaa baay'eedhaan abbaa wannan si godhuuf maqaan kee Abrahaam hin jedhamu. Abrahaam jechuun abbaa saba baay'ee jechuudha. Sonaan. Ati sonaana baay'eefte. Sonaan. Ati sonaana baay'ee iftee akka hortu nan godha. Sabni baay'een si keessaa akka argaman, mootonnis si keessaa akka bahan nan godha. Ani siif Waaqayyo ta'ee si booddeedhaanis sanyii keetiif Waaqayyo ta'uufif kakuu koo ofii kootiif si jidduutti dhaloota si booddee jiran sanyii isaanii hundumaa jidduttis kakuu bara baraa godhe cimsee nan dhaaba. Biyya ati amma galaa itti taate biyya Kana'aanii hundumaa siif si booddeedhaanis sanyii keetiif dallaa bara baraa godhee nan kenna. Isaaniifis Waaqayyo nan ta'aa jedhe. Jedhee 9 irratti immoo maal jedha? Waaqayyo yommus Abrahaamiin, ati immoo karaa kee kakuu koo eegi, sanyii kee dhaloonni si booddeedhaan dhufan kakuu koo haa eeganii haa eeguu jedhe, sanyiin kee haa eeguu jedhe. Maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Fayyisaa mee 15:22 achuma irra 15 irraa kaasee haga 22. 17 jala. Yaa. Maqaa Yesuusiin dubbisa. Waaqayyo ammas Abrahaamiin, waa'ee haadha manaa kee Saraahiif immoo maqaa ishee Saraahi jettee hin waamin, maqaan ishii si'achi Saaraa haa jedhamu. Ani ishee nan eebbisa, ilmas immoo ishee irraa siif nan kenna. Ani ishee nan eebbisa, isheenis saba baay'eedhaaf haadha in taati. Mootonni saba garaa garaa ishee irraa in argamu jedhe. 17 yommus Abrahaam fuula isaatiin gad in gombifame, garuu in kolfe, ofii isaas, Jaarsa waggaa 100f mucaan in dhalataa fi Saaraan isheen waggaa 90 immoo mucaa in deessi? jedhe gaafate. 18. Haga 22 jedha. Abrahaamis Waaqayyoon, Ismaa'eel illee utuu fuula kee dura jiraachuu danda'ee in ga'a ture jedhe. Waaqayyo immoo eebbisee, Waawuu, haadha manaa kee Saaraatu ilma siif da'a malee atis maqaa isaa Yisihaaq jettee in moggaafta. Ani kakuu koo akka kakuu isa booddeedhaan sanyii isaatiif bara baraan jiraatutti isa wajjin nan jabeessa. Waa'ee Ismaa'eliif immoo ani siif dhaga'eera, kunoo isa nan eebbisa, akka inni horu sonaanis akka inni baay'atu nan godha. Inni gurguddoota biyya 12f abbaa in ta'a, isas saba guddaa nan godha. Kakuu koo garuu Yisihaaq. Isa Saaraan bara eger Yowaanasiif deessu wajjin nan jabeessa jedheen. Waaqayyo erga Abrahaamii wajjin dubbatee raawwate booddee isa bira ol sokke. Gooftaan si'a eebbisu. Maqaa Waaqayyo kolfaataa ta'u. Galanni fi ulfinni gooftaaf haa ta'u. Asillee irratti illee maal dubbataa? Maqaa Abrahaam illee akkamitti maqaa Abrahaam akkami Abrahaam jedhee abbaa nama baay'eeti jedhee, deebi'ee immoo maqaa haadha manaa illee ati haadha nama baay'eeti jedhee. Maqaa Waaqayyo kolfaatee haa ta'u. Isaan kana hundumaa waliinis, dhala keessan hundumaa waliinis nan ta'a jedhe. Isaan kana waliinis ta'a. Asirratti teennee yoo dubbifne, isin isaan sanyii keessan waliin illee ani nan ta'a jedhe. Baay'ee kan nama ajaa'ibsiisu innaa akkamitti ta'aa kun jedhaa, garuu in gombifama fuula Waaqayyoo duratti. Gaafii itti ta'a. Namni ganna 99, namni ganna 90 akkamitti kun ta'a jedhaat gaafii itti gala. Haadha illee Waaqayyo hoggaa dhufu jedhee dubbate malee daa'imni dhalatee fi irraa eebba argadhe jedhee goma ufafoo hoggaa dhufu kana jedheetuma dubbate Waaqayyo. Maqaa Waaqayyo ulfaate haa ta'u. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Even Abrahaam Ismaa'iliin jedhe, abbaa saba baay'ee nan godha, nan eebbisaa, akka baay'ee ta'an nan godha, manguddoota warra mootota 12 abbaa akka ta'u nan godha jedhee dubbate jecha. Maqaan Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Waaqayyo yoo si waliin ta'e kakakuutii miti, kakakuun alaayyuu maqaa Waaqayyo kolfaate hin eebbisa. Garuu kakuu koo isa waliin gale waliin nan raawwadha. Maqaan Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Galanni ulfinni isaaf haa ta'u. Waaqayyo ila si baasee raasatti hin gatu. Haga yeroo murtaa'eef baasee sin ganne. Waaqayyo isa waliin kakuu ima raawwate. Amma gaafii namatti ta'a namoonni. Wantoonni garaagaraa Waaqayyo namatti dubbatee, Waaqayyo akkana siin jedhee, bara dhufu kana siin jedhee, Waaqayyo yommuu dubbate akkamitti an kana taa'e? Ofumaa decision goona beesma. Ofumaa murtee goona. ይቻላል እግዚአብሔር። Ameen. Waaqayyo hin danda'a. Nu garuu murtii goona. Amma inni ima kufee lafuma dha'e. Fuula Waaqayyootitti gombifame. Garuu Waaqayyo onnee isaa beeka. Haadhallee Waaqayyo as lixeellee dubbadhu, isa bichaa miti, sanyii kee warras ijoollee kee waliinis ani isaaniifis abbaa nan ta'a. Ani isaanis Waaqa nan ta'a. Maqaa Waaqayyo ulfaatee haa ta'u. Waaqayyo isin waamee, obboleeyyan koo, dhala keessa irraa sitti hin galu. Waaqayyo isin waamee, obboleeyyan koo, ila kakuu isinii gale isin irratti hin fixu Waaqayyo. Maqaan gooftaa koo ulfaatee haa ta'u. Fiixaan baa malee. Garutu Waaqayyo maal barbaadaa? Amantii nurraa barbaada. Waaqayyo maal barbaadaa? Abboomamu nurraa barbaada. Waaqayyo maal nurraa barbaadaa? Ija keenya afoon laallee akka hin deemne nurraa barbaada. Yesuus gooftaadha. Waaqayyo maal barbaada? Umrii keenya haalataa keenyaan decision ofirra murteessuu miti. Waaqayyo aamiin jennee fudhannee, abboomamnee, amannee akka ceenu irraa barbaada. Maqaa Waaqayyo kolfaate haa ta'u. Galanni ulfinni isaa.